Atina hayyamtee jirtaa jechuudha. Si hayyami. Ishii lubbuuti yammakkuush yammaa jira. Hedduuti jaaladha. Hedduu takka. Naannoo hedduu si jaalachuu eegalee amma. Chawmee. Wayya makkuush. Faatuus kam jirtasis. Injira garagarti. Ni raaftaa jira? Yaa wanti tan kun jira. Okay, akkamii? Maaliif jirtaati? Naayif irraan baane. Guyyaa guutuurra ooltee misa? Irraa bahee irra deebi'ee bar. Okay, ayi xiqqishee hirriba rafuu qabda sii galee. Yaa irraa bahee irra deebi'ee akkam jirtaati? Nagaa wal alhamdulillah. Waan xiqqoo siin mari'adhadhee hirriba keessa jirtadhee siin dawwalee beektaa? Maali nagaami? Nagayaa? Rakkoo jira? Okay, rakkoon jiru. Dubbadhu. Beektaa injiraa mitiin dura akkuma hin beekta jaalfadhiiroo jechuudha. Waliin kolfaa, waliin haasayaa, waliin taphataa turre. Kanaafuu amma naan taane beektaa dhiisuu barbaada bakka uuma hundaanuyyuu naan taane lafa mallisaa akka lafaatti haala saniiti baay'ee jijjiirama qaba waan ta'eef ofirraa dhiisuu barbaada. Maaltu rakkoo jira moo maali waliin anatti dubbataa dhaqoyi. Nama sanii midhaan bakka amma isaa ismaan jechuun isaan adda bahuun barbaada. Makkuuf yaa na jaalattaa mi'aati. Hedduu. Maali yoo? Maal taatee yoo nagaami? Nagaa lubbuuti akkuma na jaalattu beektaan sirraallee fagaachuun barbaadu irra caala wanni isa dhiisuu barbaadeef sirraa fagaachuu waan hin barbaanneefi. Wayye makkuush. Ciisaan jira sirtii guraa irra ciiseen cufee dhiifama dubbadhu meemmoo dhukee maal jettee? Ani beekta amma gatii sirraa fagaachuu hin barbaanne kan sirraa fagaachuu hin fedhu. Maqaa odoo simaa waliin masaanuu ta'eetiin ibsamatti heerumee jiraadhe natti tola. Odoo simaa waliin bakka ibsamatti heerumee masaanuu ta'ee simaa waliin jiraadhe naaf fedha lubbuu. Kosaa jirtaa? Maal jechuun? Wallahi illee. Maal lubbuu si jaaladhan jenne makkuush? Wal jaalachuun waan biraa garuu jechuun gosaa jirtaa? Dhugaa siin jedhaa jira. Dhugaa rabbi. Kan bakka siif ibsaa irraa fagaachuu hin barbaanne dhugaa rabbi. Wallahi ibsaallee hedduun jaaladha sillee hedduu siin jaaladha. Bakka isin irraa fagaachuu hin feene. Ramunaa daffaarnaati jetti qalbiin ganda keenya qallataa jirta Maal jechuu? Wallahi jee ittuma kakadhu rakkoon hin jiratu kakadhu. Akka ta'u nagaami garuu ati. Wallahi nagama makkuush bakka uma si jaaladhu bakka irra caala sirraallee fagaachuu hin barbaanne. Ammallee ammoo naan taane. Godhaa jirta firaankiidha miti? Wallahi firaankiidha miti. Wallahi. Waa rabbii firaankiidha miti. Wayne burdeetti aarii barbaada. Okay, ishee haa ta'u maaliin godhatu baana amma? Ibsa dubbachuu sodaadhee beektaa? Maal jettee dubbatta? Si jaaladhee masaanuu yoollee masaan lammaffaa na godhadhu jechuun hin sodaadhe waan ta'eef ati jaartii lammaffaa yoo waan fuutu taate haadha faatee si hayyamee jira akka jettu. Waan isa kabajuuf si jedha osoo hanqa kanaa. Dhugaa rabbii waan isa kabajuuf si dhaggeeffachaa jira. Indii? Maal jechuun? Hedduu isa kabajasanii kaayyee ishee. Itti maal rakkoo jira? Isatti moo? Himi deebisaa isaa yaa'u. Isaa waan ta'eef himi. Haa garuu wallahi. Bareedee amma waan qosaa jechuun na fakkaatu.
Lubbuutiin hayyami malee ani rakkoon qaban jechuun ibsaan maybe ishillee jechuu danda'a didee jechuu danda'a ati garuu keessi kee maal jedha makkuush dhugaa rabbi wallaahi sirraa fagaachuun barbaadu. Sirraa fagaachuun barbaadu. Ati maal jini Facebook irratti waan irratti bahuu qabda BBC Oromiyaa irratti nama post godhamuu qabda. Sirraa fagaachuun barbaadu maal jechuu namni biyya biraa yoo deemu sirraa fagaachuun barbaadu na jaarsa kiyya irratti sirraa fagaachuun fedhetta arashii midhaa. Arsii safuu beekte akkasuma os namni Kalasma keecha dhugaa rabbi hedduu na aarsisaa jirta baay'ee. Akkasuma os nam tokkotti ni min. Itti sinima jirti os. Wallahi na aarsu jirta amma. No biraanki dhalee miti na aarsu jirta makii kalasma keeshi bakka sorry dhugaa rabbi lama waasitti dubbadhan karaa dubartii waa dubbadhee irraa argadheen beeku. No an dubartii jala duwwaa jedhaan akkamitti anuyyuu afaan bahee kana siin jedhee ati. Laali akka hartuun fedhu because laal jaalalti fala guutaati maaliif jaalattee siin hin jiru maaliif isa akkas jetti hin jiru jaalachuu hankeetti hin aaruus garuu just ani wal jaalala miti yoo sanumaaf malee ani sitti gaddee maal jeeti miti bar jaalala miti obboleettiin makkuush bar naadhiisi hin jenne bara naadhiisi hin jenne bar masaanuu tantee ta'uu fedha jechuun kan kun naadhiisi hin jenne bar. Haye. Ishi lubbuuti galatoon. Ishi jette. Yoo itti himu hannu waan akka itti himu akka na waliin haasoo itti himu wallahi itti himu ijjetiidha shi. Isin ishi jette. Hayyee himmaa dhiree qoy hayyee ka jette. Ati ishi jette atayyamtee jedhee. Waan akka illee itti himu wallahi. No ati naa. Jetteetu himu. Ishi lubbuuti ati naa hayyamtaa garuu naa hayyamtaati. Dubbisiin isuma dubbisiin bakka ciisuun barbaada mataan aduu daranuu mataan aduu kubee. Ati naa hayyamtaa siin jedhee bar. Rakkoon hin jiru ne haasofna ciisuun barbaadaa yoo. Rakkoon hin jiru akkami rakkoon hin jiru tanaa geessuuti. Nama kun sirna sirna qabdu ati. Yes or no. Yes or no. Afaan takka qofa sirraa barbaadan makii maal taate waaqa yookaan okay rakkoon qabu yookaan ammoo no bas kan lamaan kana bar. Jechuun kun waan guddaa miti maal taate barri yoo barbaachisaa ta'e alar osoo hin jiraa miti alarrattu yoo osoo wal jaalannee hin jiraa miti. Wallahi jeesi nama na gizee kakattee jirta garuu ammas kakadhu kadhuma wallahi jee. Makkuush dhugaa rabbee siin jedha dhugaa. Dhugaa rabbi jennaan yeesi amanii ani wata akkatti himu akkana naan jettee akkasuma. Ani itti himuu miti bar isa waan jedhee amansiisuun beeka. Ati na jaalattee ati okee haadha moo okee miti kanuma bicha addaan naa baasa. Rakkoon hin jiru ati maybe jechuun bakka akkuma sitti tolee. Ati naa hayyamtee jirta jechuudha. Si hayyame. Ishi lubbuuti makkuush yennaa jira. Hedduuti jaaladha. Hedduu takka naannoo hedduu si jaalachuu eegalee amma chaawmee. Yes jette bar. Dante makiina kana jaalatti. Dhugaa hedduu si jaalatti bakka. Jaalala si qabdurraa jaalasi si qoodde. Miskiin. Oh my God. Anu isin beekan jedhu takkana saqqalamee hafeera. Mura akka jaaladhu na taasifte dhugaa rabbii qaraan jaaladhaanii akka jaaladhu na taasifte wallaahi. Tafaasarin die amma ta'edha karaa abbeetii hordofuu heddaan lama tafi faasarin jaalchisanii qaba heddaan afur fudhattaanidha. Makiina kan nama yaada taate.
Oh my god. كم مسوانة كم فلوس نتاسف تبقى جارة لا إشي الربك Ragazzi, sarà indiretta, Rosi. لال تقوان يروح لما توافق أنا إبسا لما بيجي هافيك Inshallah, sari argente ta kai. Afurgu tera walla. لما توافق Guys, afur. أنقروا صوناتي نيم Walla. صوناتي نيبر Afurgu tera no. Obsa siagen. جارسة كي صوناتي نيم شرقا بيتي لا أباي سيتي تويو ما غندا سيتي تويو بك أنجرا بيتي غندا يروحون دساعة الدم يفرمز جيرني كيستي على أزانا شرقا بيتي Ina yamni. Irgitanya ne ina yamni. هنا يمتو ما كيمو لكن هم برباد دناف قوتي أنا توقعين تأوف مالي برقو جاهد داغا نودك آتي هركا أهور مشان نادا ولدي هركا أهور مشان نادا ولدي أما الربا راكا إيشاو بكا وانيا نادا ولدي وانياتي نادا ولدي اللي بيسينو إدا نادا ولدي بكا إنجرام دقيقة سكندي نادا ولدي والله دقيقة سكندي دان Bifaritiin dubbatte. يا بفعاريتين دبت إيه قالوا I don't know garuu hargee hin ayyamtu. by the way dubartiin arge hundaamit yaa amma tajimmaa hin diddu tajimmaa hin diddu bar shanillee irra fuutu jaallee irra fuutu dubartiin jimmaa dantaa isiitii miti obsa kenneef rabbiin Ammarraa si jaalachuu eegalee jira siin jettee. maaliif haallaan qoymee hicciitiidhaan nama wayii fuula godha anti jaba nukkiisi godhee jira qoy baddeeyyo qoymeen laala Soofii kiisi goota san himta garuu fooloo si godheera. Gaafa wal bira geedde Soofii kiisi goota san ni hima. Maangi ta'uu beekteetti. Abaaboo 17 gaayis. Sobdaarree walumaa gala maal? Sosobdaarri jedhana ergee ka'ee. Maalaan biraankiif seerge malee waan biraatiif seerge akka tapha ta'e namni hisbiin hin beeku. Haadha faajee natti hin bilbilin. Annama yeroo duraatiif jaaladhe waantiif natti hin bilbilin. Waan hojii keetti nyaadhu ibsa. Fayyaa qabdiisi. Sagalee asii miidhu koo kan kee. Kee miidhu koo. Tiktaakii kee miidhu koo yoo singaas. Gedi. Just prank da malee nu waan biraa goone. Prank nu dalagaatti moo asii lakkam? Filaan kana itti dalagee mataarra na deebifte moo akkam? Fedhe osoo ta'e himnatu beekaa miti. Firaankii mataarra na deebifte.